Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Amiin. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo kan taatan, Waaqayyoon kan sin jaalatu, sinis Waaqayyo kan jaalattan, maqaa Waaqayyootiin akkam turtanii, akkamiin yoona eegdanii, akkamiin sa'aatii kana geessanii. Amiin. Amala isaatiin galateeffatamaa kan ta'e Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dukkana keessaa gara ifaatitti, du'a keessaa gara jireenyatti, Si'oolii irraa gara gannatiitti, abaarsa irraa gara eebbatitti, garbummaa irraa gara bilisummaatti, gadda irraa gara gammachuutti, salphina irraa gara ulfinaatti kan nu fide, inni rakkina keenyaaf furmaata kan nuuf ta'u, dadhabbii keenyaaf humna kan nuuf ta'u, dhukkuba keenyaaf qoricha kan nuuf ta'u, gaafii keenyaaf deebii kan nuuf ta'u, jireenya keenyaaf bu'uura kan nuuf ta'u, eenyummaa keenyaaf miidhagina kan nuuf ta'u, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosiif galannii fi ulfinni haa ta'u. Akkasuma maqaa isaa waamnee maqaa isheenis nuti qulqulleetti qulqullummaan, dubra dubrummaan, fayyisaa addunyaa kan nuuf deesse, maqaan haadha teenya qulqulleetti dubree maaramee kan ulfaatte fi kan kabajamte nuuf haa taatu. Akkasuma maqaan ergamootaa, duuka bu'ootaa, raajotaa, wareegamtootaa akka hojii isaanii, akka sadarkaa isaaniitti kan ulfaatanii fi kan kabajaman nuuf haa ta'an. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootitti, akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootitti, sagalee Waaqayyoo kan waliin barannu, sagalee Waaqayyoo kan waliin dhageenyu, Wangeela Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 25. Jechi Waaqayyoo jechi ulfaatan akkana jedha: Sooressi tokko mootummaa Waaqayyootti galuu irraa gaalli qaawwal ilmoo keessa ba'uutu salphata jira. Maqaa sagalee kanaa maqaa Waaqayyoo kan ulfaate fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Sooressi tokko mootummaa Waaqayyootti galuu irraa gaalli qaawwal ilmoo keessa ba'uutu salphata kan jedhudha jechuudha. Egaa kan nu barsiisu Waaqayyoodha, kan nu gorsu Waaqayyoodha, kan karaa nutti agarsiisu Waaqayyoodha. Namni meeshaa ta'e sagalee Waaqayyoo isa ulfaata fi kabajamaa dabarsuudha jechuudha. Egaa sooressi tokko mootummaa Waaqayyootti galuu irraa gaalli ulaal ilmootiin ba'uu wayya kan jedhe maaliif laata? Sooressi mootummaa Waaqayyoo akkamitti hin galle jedhame? Gaallis immoo akkamitti ulaal ilmoo keessa ba'uu danda'a? Gaalli baay'ee guddaa kan ta'e kuni lulmoon immoo iyyuu quba harka keenyaa dabarsuu kan hin dandeenye, kirrii furdaallee of keessa dabarsuu kan hin dandeenye, gaalli akkamitti ulaal ilmoo keessa ba'uu danda'a? Sooressis immoo maaliif mootummaa Waaqayyoo hin galu jedhame? Iccitii isaa kana sirriitti beekutu nurraa eegama yaa saba Waaqayyoodha. Hubachuutu nurraa eegama. Wangeela Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 17 irraa kaanee yoo dubbifne Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jechuudha adeemuudhaaf karaa irra yommuu bu'utti namichi tokko itti fiigee fuula isaa duratti ni jilbiiffate. Yaa barsiisaa gaarii, jireenya bara baraatti galuudhaaf maal gochuutu naaf ta'a? Jireenya bara baraa argachuuf maal raawwachuun qaba? Mootummaa keetti galuudhaaf maal gochuun qaba jedhee ni gaafata jechuudha. Itti fiigee jechuudha Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis akkana jedhee isaaf deebise: maaliif gaarii naan jetta? Waaqayyo isa tokkicha duwwaa malee namni gaariin tokkollee hin jiru jedheen. Egaa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni amala namummaa namaa yookiin immoo foon namaa uffatee gara addunyaa kanatti yoo deddeebi'u jechuudha. Egaa abboon Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis abboomni koo eegi jedheeni, hin ajjeesin jedheeni, hin ejjin jedheeni, hin hatin jedheeni, hin sobin jedheeni, namarratti dhugaa hin bahin jedheeni, dharaa yookiin itti hin deebin jedheeni, gawwoomsuudhaan hin jiraatin jedheeni.
egaa abbaa kee fi haadha kee ulfina kenniif jedheeni isanitti ni kana hundumaa eegi jedhee itti hime jechuudha. Innis immoo deebisee fi ani kana hundumaa raawwadhee yookiin eegeen jira jedhee namtichi kunis immoo deebisee barsiisaa koo ani kana hundumaa ijoollummaa kootii jalqabee sirriitti eegee raawwadheen jira jedhee deebiseef jechuudha namtichi kun gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis ilaalee isanii jaalate. Sababa inni jaalateefi namtichi kuni waan hin ejjineefi namtichi kuni waan sagaagalleefi namtichi kuni waan hin ajjeesneefi namtichi kuni waan hin hanneefi namtichi kuni waan hin sobneefi namtichi kuni haadhaaf abbaasaa waan kabajuufi inni namoota hundaaf waan ajajamuufi Waaqayyoonis kana hundaa ajajoota kee kurnan eegeen jira jedheeni gaafa Waaqayyootti himu Waaqayyoos namticha kana ilaalee ni jaalate. Maaliif ajaja isaa eegeera kaa maaliif seera isaatiin bulee jira waan ta'eef Waaqayyoon ni jaalate jechuudha namicha kana. Ammas gaafii tokko ajaja Waaqayyoon waan tokko isa ajaje namticha kana ajajoota kurnan eege namtichi kun abbaa qabeenyati qabeenya baay'ee qaba ture. Waaqayyo sammuu ajaja biraa isa ajaje namticha kana jechuudha. Akkana jedhee isa ajaje waan tokko si dura ni hir'ata wanti tokko si hir'atee jira erga ajajoota tokko eegde ammas wanti tokko si hir'atee ni jira jedhee namticha kanatti itti hime jechuudha. Dhaqii waan qabdu gurguriiti warra rakkataniif kennii jedhee Waaqayyo isa ajaje abbaa qabeenyaa kana. Waaqa irratti badhaadhummaa yookiin samii irratti badhaadhummaa ni qabaatta isa booddee immoo kootu ana duukaa bu'ii jedheen jechuudha Waaqayyoon namticha kanaan. Kan qabdu deemi gurguriiti hiyyeessota yookiin harka qalleeyyotaaf kenni sana booda immoo kootutii na duukaa bu'ii ati badhaadhummaa samii irratti ni argatta jedhee namticha kanatti itti hime jechuudha. Egaa namtichi yookiin abbaan qabeenya kuni namtichi kun yommuu dhageetti qabeenya guddaa qaba waan tureef bifni isaa ni geeddarame jechuudha. Baay'ees ni gadde jechuudha. Maaliif gadde laata? Bifni isaa maaliif jijjiirame laata? Qabeenya qabu san gurguree yookiin immoo Waaqayyo duukaa bu'utti itti ulfaate qabeenyi tun addunyaa kana irratti kan nama balleessaa jirtu Waaqayyo irraa kan nama fageessaa jiru qabeenya yaa saba Waaqayyoodha. Addunyaa tana irratti qabna nutti fakkaate garuu gaafa addunyaa tana gadhiifnee deemnu qabeenya miti uffata uffachaa jiraachaa turre uffannee deemnu bari yaa saba Waaqayyo uffatuma uffachaa addunyaa kana irra jiraachaa turre gannee deemna bari yaa saba Waaqayyo qabeenya qabnu miti jechuudha. Kanaafuu qabeenya kan namaa kennu Waaqayyo ta'uu beekne kan hunda namaaf godhu Waaqayyo ta'uu beekne Waaqayyo duukaa buutu namarraa eegama. Waaqayyoon garuu namticha kana dursanii jaalatee ture. Maaliif ajajoota isaa kurnan eegee jira kaa isaaf bitamee jira kaa garuu gara qabeenyatti gaafa deebi'u namtichi kun qabeenya qabu qabeenya baay'ee waan qabuuf qabeenya kana gurguree hiyyeessaa kennee ani Waaqayyo qofa naa wayya qabeenyi koo Waaqayyoodha waa hundi koo Waaqayyoodha jechuun kan isarraa qabeenyi sun isa marartee garuu Waaqayyo duukaa buutti ni gadde qabeenya isaa sanittis ni yaade akkaman godha jedheeti yaade jechuudha. Kanaafuu lapheen isaa baay'ee gadde jechuudha namticha kana. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yommuu suma naannoo isaa ilaalee barattoota isaatiin warri qabeenya qaban kuni warri qabeenyaaf deeman kuni akkamitti akka isaan jiraatan itti dubbate mootummaa Waaqayyootti galuun attam rakkisaadha jedhee duuka bu'oota isaatitti dubbachuu eegale Waaqayyoon jechuudha. Mootummaa isaatitti akkamitti akka galan gara mootummaa Waaqayyootti galuun akkamitti akka rakkisaa ta'e duuka bu'oota isaa ni barsiise. Maaliif jechuudha duuka bu'ootatti ni barsiise qabeenya addunyaa tanaaf jedhanii namoonni Waaqayyo irraa fagaatan namoonni karaa dhugaa dabsan qabeenyaaf jedhaniitu waan ta'eef akkam rakkisaa akka ta'e itti hime jechuudha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Egaa duuka bu'oota isaa dubbii isaatitti na'anii ni dinqisiifatan dubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu ammas ijoollee yookiin warri qabeenya isaanii amantaan yookiin mootummaa Waaqayyootti galuun attam dhiphattuudha jedhee dubbateera jechuudha. Akkamitti dhiphattu qabeenya jettanii jedhe. Egaa namtichi kun mootummaa Waaqayyootti galuu odoo hawwu Waaqayyo duukaa bu'uu odoo hawwu
odoo ajaja tasaa eeguu garuu qabeenyi tun akka isaan waaqayyootti hin dhiyaanne yookiin gara mootummaa isaatti hin galle waaqayyo akkamitti akka rakkise hubachiisa malee yookiin sooressi yeroo ammaa kana mootummaa waaqayyootti hin galu jechuu miti jechuudha. Kanaaf wangeela Maarqoos boqonnaa 10:25 irratti sooressi tokko mootummaa waaqayyootti galuu irra gaalli qaawwalummoo keessa ba'uutu salphata kan jedhe kanaaf jechuudha. Kanaafuu dureessi kun ajajoota kurnan eegee garuu gara qabeenyatti toggaa deebinu sooressa waan ta'eef namtichi kun waaqayyo gaddisiisee yookiin waaqayyo rakkisee jira jechuudha yaktii sanitti jechuudha. Kanaafuu sooressi mootummaa waaqayyoo galuu irra gaalli ulaan mootiin ba'ooyya kan jedheef kanaafi malee gaalli ulaan mootiin ba'a jechuu miti. Maaliif kanatu irra salphataa gaalli ulaan immoo keessa ba'uutu salphataa sooressi mootummaa waaqayyoo galuu irra kan jedhame kanaafi. Maaliif waaqayyo yaadachuuf fagaatakaa warroonni sooressoota waaqayyootti dhiyaachuun fagaatakaa namoota qubaan lakkaa'amanii beekanummaa isaanii beekan. Kunniin isaanii immoo qabeenya isaanii hordofanii gara allayyaa badanii jiran. Kunniin isaanii immoo ayyuu qabeenya isaanii hordofanii waaqayyo wallaalanii jiran. Kunniin isaanii qabeenya isaanii duukaa bu'uudhaan ajajoota isaa yookiin abboommi isaatirraa fagaatanii jiran. Kan ajajoota isaa keessa jiran, kan mana isaa keessa jiran, kan hojii isaa hojjetan, kan isaaf abboomaman isaan waaqayyo biratti galaa lubbuu qopheeffatanii kan jiraatan isaaniif badhaadhummaa kan ta'e fi waaqayyo biratti gammachuun kan jiraatan jechuudha. Kanaaf jechuudha egaa waaqayyo biratti wanti hundi akka argamu kan beekne nuti akkasitti jiraachuu qabna. Maaliif nuti waaqayyoon wanti dadhabamu jiru hunduu ni danda'ama. Waaqayyoon gaala suraan immoo keessa baasuu ni danda'ama. Ni danda'as jechuudha. Egaa sooressi tokkos immoo waaqayyo hin rakkise sooressi hundi akkas godha jechuu miti yookiin immoo sooressi mootummaa waaqayyoo hin galu jechuu miti jechuudha. Ni gala sooressis. Innis maaliif kan qabu kan hojjetu harka dhibba keessaa waaqayyoof yoo oolche waaqayyoof yoo ajajame akka waaqayyoon jedhanittis yoo deeme inni sun mootummaa waaqayyootti galuu ni danda'a. Namoota waaqayyoof ajajaman namoonni waaqayyoof bitaman abdiin isaanii abdiisa samii irratti taayaa saba waaqayyoodha. Qabeenyi tun addunyaa irratti nu sobdeen nu gawwoomsitee nu hambisuu deemti. Intaa jennee addunyaa kanarra osoo naannofnu intaa jennee addunyaa kanarra buunee osoo baanu murtii dharaatiin namatti kan murteessinu arraba sobaatiin nama kan dogongorsinu jecha keenya osoo ilaallatiin kan dubbannu sagalee waaqayyoo kan awwaallu jecha waaqayyoo kan dabsinu humnaa fi aangoo waaqayyoo wallaaluu irraan kan ka'e yookiin beekuu dhabuu irraan kan ka'e malee humna waaqayyoo osoo hubatan ta'e osoo humna waaqayyoo sirriitti nuuf gale ta'e humna waaqayyootiin jiraanna turre sagalee isaatiin jiraachaa turre sagaleen isaa waa hunda nuuf godha waan ta'eef jechuudha yaa saba waaqayyoo. Dhuguma sinitti himaa eenyullee mana yookiin obboloota yookiin obboleettii yookiin haadha yookiin abbaa yookiin ijoollee yookiin akkasumas immoo kan isaa bitaman yookiin wangeelaaf jedhee kan waa hunda dhiisee na wajjiniin jiraate yookiin immoo wangeela duukaa kan bu'e yookiin jecha koo fuuldura duukaa kan bu'e inni jireenya bara baraa akka jiraatu waaqayyo dubbatee jira jechuudha. Jireenyi bara baraa isaaf niif ta'a jedhee dubbateera jechuudha. Jireenyi bara baraa kan ta'u warroota isa duukaa bu'an, warroota isaaf ajajaman, warroota jecha isaa dhaga'an, warroota mana isaa keessa jiraatan isaan abdiin isaanii addunyaa kanarratti xumurama osoo hin taane samii irratti xumurama jechuudha. Gara samiitti erga ol dabranii galataan jiraatu, eebban jiraatu, waaqayyo wajjin ta'uudhaan jiraatan jechuudha. Egaa waaqayyoon kan jaalatu isa kana waan ta'eef jechuudha. Waaqayyoon kan jaalatu nama jecha isaa dhaga'uu barbaada. Waaqayyoon kan jaalatu nama abboommi isaatiin eeguu jaalata. Waaqayyoon kan jaalatu nama kurnee kaffalu jaalata yookiin kurnee baasu jaalata. Waaqayyoon kan jaalatu kan isaaf bitamu jaalata. Waaqayyoon kan jaalatu gaabbiidhaan gara isaatitti kan deebi'an jaalata. Waaqayyoon kan jaalatu sobarraa dhugaatti deebi'uudhaan kan dubbatu jaalata. Waaqayyoon kan jaalatu hatu osoo hin taane
kennuu kan barbaadu jaalata. Waaqayyoon sirbuu osoo hin taane kan faarfatu jaalata. Waaqayyoon yakka osoo hin taane nama yakka dhiisu jaalata. Waaqayyoon nama seera cabsu osoo hin taane nama seera eegsisu jaalata. Waaqayyoon nama abaaru osoo hin taane nama eebbisu jaalata. Waaqayyoon nama wal lolu osoo hin taane nama walitti araarsu jaalata. Waaqayyoon nama machaa osoo hin taane nama machiirraa fagaatu jaalata. Waaqayyoon hamaa osoo hin taane isa gaarii jaalata. Waaqayyoon xuraa'ina osoo hin taane qulqullummaa jaalata. Waaqayyoon saamicha osoo hin taane laachuu jaalata. Waaqayyoon nama machuu osoo hin taane nama gorsuu jaalata. Maalifi namni gara hammeenyaa deemu gara salphinaatti kufa. Namni hammeenyaan deemu gara du'aatti deema. Namni hammeenyaan deemu gaddaaf saaxilama. Namni hammeenyaan deemu garbummaatti kufa. Namni hammeenyaan deemu dhukkuba irratti kufa. Kufaati addaa kufa jechuudha. Egaa seexanni salphaatti kan kufe kanaafi seexanni salphaatti kan gara lafaatti yookiin immoo gara addunyaa kanatti kan darbatame sababa of tuulummaa isaatiin Firaa'olii fi loltoonni isaa galaana Eertiraatiin kan dhidhiman sababa of tuulummaa isaaniitii fi uumama Waaqayyoo yookiin immoo saba Israa'el irratti ka'uudhaan Firaa'olii fi loltoonni isaa galaana Eertiraatiin kan dhidhiman jechuudha. Deetaanii fi Abeeraan qabeenya isaanii waliin gara Si'oolitti kan darbataman sababa kanaatiif yaa saba Waaqayyoodha. Garuu kan Waaqayyoodha bitamanii fi Waaqayyoon kan deebi'an jiraatanii jiran kanneen akka qulqulluu Phaawulos adamsaa kan ture adamsaa isaa dhiisee gara saba isaa barsiisutti ergaawwan 14 barreessee jira. Qulqulluu Luqaas ogeessa fayyaa ta'e osoo jiru ogeessa fayyaatirraa gara wangeela barsiisutti deebi'ee jira. Qulqulluu Maatiyos guuraa gibiraa kan ture wangeela barsiisuudhaan Waaqayyo wajjin jiraatee ture. Abrahaam nama Waaqa harkeetti yookiin immoo nam tolfeetti amanaa kan ture. Inni gaarummaa isaatiin sillaasota simachuudhaan gaarummaa isaatiin jiraateetu jira yaa saba Waaqayyoodha. Yaa mucaa koo hojiin kee amantaa yaa ibsamu jedhee dubbatee jira kitaaba qulqulluu irratti. Macaafa lallabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 2 yoo dubbifne ni arganna. Yaa mucaa koo hojiin kee amantaa yaa ibsamu jedhee dubbatee jira. Egaa hojiin keenya akkamitti yookiin immoo hojiin keenya akkamitti amantaan ibsuu dandeenya yaa saba Waaqayyoo? Akkamitti laata? Hojii nuuf kennameen akkamitti amantaan ibsuu dandeenya? Kan barate barsiisuudhaan hojiin agarsiisuu qaba. Kan faarfates faarfannaan saba isaa barsiisuudhaan hojiin agarsiisuu qaba. Luboonni isaa ta'u hundumti isaaniitu sagalee Waaqayyoo dabarsuudhaan hojiin agarsiisuu qabu malee aangoo lubummaa kan qabu lubummaa isaa qabatee kan taa'u miti. Faarfataan tokko faarfataadhaaf kennaa kennameef qabatee kan taa'u miti. Barsiisaan wangeela tokkos barsiisummaa isaa yookiin baratee kan ishee ittiin taa'u miti. Kennaa nuuf kenname hojiin agarsiisuu qabna. Hojii keenya san immoo amantaan mul'achuu qaba yaa saba Waaqayyoo. Waaqayyoodhaan waan hunduu raawwata waan ta'eef jechuudha. Barsiisuunis barachuunis dhaga'uunis dubbachuunis Waaqayyoodhaan raawwata waan ta'eef Waaqayyoon ala kan raawwatamu homtuu hin jiru. Hunduu Waaqayyoodhaan ta'a waan ta'eef jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 5 irratti akkana jedha. Anaan alatti wanta tokkollee hojjechuu hin dandeessanii jedha. Anaan alatti wanta tokkollee hojjechuu hin dandeessan jedha Waaqayyoon. Mee namni Waaqayyoon alatti waan tokko hojjete jira laata? Mee namni Waaqayyoon alatti beekee deeme galma ga'ee jira laata? Mee namni Waaqayyoon alatti jaalala argate jira laata? Mee namni Waaqayyoon ala gammachuu argate jira laata? Mee namni Waaqayyoon ala galmi isaa yookiin immoo kan yaade hundi galma ga'ee jira laata? Hin jiru yaa saba Waaqayyoo. Anaan alatti waan tokkollee hojjechuu hin dandeessan kan jedhee wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 5 irratti barreesse kana ibsa jechuudha. Maaliif Waaqayyoon ala nyaachuu hin dandeenyu kaa? Waaqayyoon ala dubbachuu hin dandeenyu kaa? Waaqayyoon ala deemuu hin dandeenyu kaa? Waaqayyoon ala taa'uu hin dandeenyu kaa? Waaqayyoon ala jiraachuu hin dandeenyu kaa? Kana hunda waan ta'eef jechuudha Waaqayyoodhaan wanni hunduu nu raawwatama.
gaafa waaqayyoodha keessa jiraanne yookiin harka isaa keessa jiraanne yookiin immoo hojiin hojjetee jiraanne kaffaltiin nuu kaffalamu jira yaa saba waaqayyoodha. Kaffaltii addunyaan tun mindaan nu kireessituu miti, kan waaqayyoo irratti nuu kaffalamu jireenya bara baraati. Tokkoffaa Qorontos ergaa Phaawulos tokkoffaa Qorontos boqonnaa 3:8 irratti akkas jira. tokkoon keenya hanga dadhabbii keechanii mindaa mataa keessanii ni argattanii jedhee dubbatee jira. Maaliif tokkoon keessan jedhe nama tokkoo miti. Tokkoon keessan kan jedhe uumama waaqayyoon dhala namaa guyyaa jimaataa uume. Tokkoon keessan mindaa mataa keessanii qabdu. Mindaas kan argannu eenyurraa? Waaqayyoorraa jechuudha. Kanaafi kennaa waaqayyo nu kenneen mindaa keenya kan nu kaffalamu kanaafi. Daaqonii tokkoof mindaa mataan isaanii kennama. Luba tokkoof mindaan isaa mataa isaanii kennama. Barsiisaa tokkoof mindaa mataa isaanii kaffalama. Faarfataa tokkoof mindaan mataa isaanii kaffalama. Margeeta tokkoof mindaan mataa isaanii kaffalama. Phaaphasotaaf mindaan mataa isaanii ni kaffalamaaf. Qulqullootaaf mindaan mataa isaanii ni kaffalamaaf. Monoksoota gadaamota keessa jiranii fi akkasuma jecha waaqayyo dabarsaniif mindaan mataa isaanii ni kaffalamaaf jechuudha. Mindaan isaaniitis immooyyuu kan addunyaa kanarratti kan mootummaan namaa kaffaluu miti. Qarshiidhaan jijjiiree waaqayyoon kan namaa kaffalu osoo hin taane eebba bara baraa yookiin mootummaa isaa kan ittiin dhaallu firii ittiin argannu yaa saba waaqayyoodha. Firii 30, 60, 100 kan ittiin argannu mindaan keenya waaqayyo irraa nu kaffalama. Yaa saba waaqayyoo badhaa daaqonii kan ta'e mindaan isaa waaqayyo irraa firii 30, 60, 100 argachuu danda'a. Firiin isaas firii gaarii yoo ta'e lubni tokkos akkasitti argachuu danda'a. Barsiisaan tokkos, faarfataan tokkos, margeetaan tokkos, phaaphaasiinis, qulqulloonnis, monoksoonnis kan argatan eebba yookiin immoo mindaa mataa isaanii waaqayyo irraa qabu jechuudha. Odoo kan mootummaa ta'ee mootummaadhaaf hojjechuudhaaf yookiin immoo saba san tajaajiluudhaan yookiin hawaasa tajaajiluudhaan mindaa mataa keenya ji'aan yookiin guyyaadhaan yookiin immoo torbeen kan kaffalamu jiraachuu danda'a. Yookiin waggaadhaan kan kaffalamu jiraachuu danda'a yaa saba waaqayyoo. Waaqayyo garuu mindaa keenya daqiiqaatti waakiroo sakandiitti nuuf kenna jechuudha. Mindaa keenya sanis mindaan keenya kana jennee kan ittiin beekuu dandeenyu waaqayyo qofa harkaan isaa jira waan ta'eef jechuudha. Firii 30, 60, 100 kan ittiin buufannu firii sun yaa saba waaqayyo mindaa mataa keenya ittiin argannu keessaa isa tokko. Bu'aa keenya hojii keenyan argannuudha. Amantii amannee yookiin immoo hojiidhaan agarsiisnu san mindaan keenya isa san yaa saba waaqayyoodha. Waaqayyo irraa argama waan ta'eef jechuudha. Wanti hunduu waaqayyoon ala wanti tokkollee kan nuuf ta'u hin jiru. Waaqayyo irraa wanti hunduu nu raawwatama. Waaqayyo irraa hunduu galma nuu ga'a. Waaqayyo irraa hunduu argamas waan ta'eef jechuudha yaa saba waaqayyoodha. Kanaafuu nuti akka abbaa sooressaa sanitti qabeenya keenyaaf jennee waaqayyo irraa fagaachuu osoo hin taane qabeenya qabnuuf akka waaqayyoo nu ajajetti jiraachuu qabna. Akka ajaja keenyaatti osoo hin taane akka ajaja waaqayyootti jiraachuu qabna yaa saba waaqayyoodha. Yeroo hunda yoo dubbannu akka fedha keenya osoo hin taane akka fedha waaqayyoo jechuu qabna. Yoo hojjennu waaqayyo hojii kana nu haa eebbisu jechuu qabna malee ushennee gara hojii deemuu qabnu. Eebba waaqayyoo gaafachuu qabna. Eeyyama waaqayyoo gaafachuu qabna. Iddoo kamittuu jechuudha. Egaa ani qulqulluudha jedhee kan dubbatu osoo hin taane ani nama cubbamaadha jedhee waaqayyo fuulduratti inni kan ol qabamu ta'e nama fuulduratti immoo kan gadi bu'u osoo hin taane abbaan murtii waaqayyo harka waan jiruuf waa hunda raawwataa waaqayyo harka waan jiruuf nuti kan nurraa eegamu hojii qulqullummaa hojjechuudha. Nuti kan nurraa eegamu hojii abboonni keenya hojjetanii argamuudha jechuudha. Kana kan nurraa eegamu yaa saba waaqayyo. Gaafa kana hunda goonee argamne waaqayyo biratti jaalatamna. Gaafa kana hunda goonee argamne mirga isaatitti gaafa dhufaati isaa dhaabbanna. Gaafa kana hunda goonee argamne saboota hundaan jaalatamna yaa saba waaqayyoodha. Qulqulluu yaarid lafaa keetii miti inni
qulqullummaa keessatti kan ramadame dhiphatee ture addunyaa kanarratti kan yaade galma ga'uu fi didee ture garuu Waaqayyo guyyaa tokko sirreessee fi yaada isaa hunda sirreessee fi inni waa hedduu yookiin immoo qabeenya guddaa ta'e mana amantaa kiristaanaa tanaan guddaa dabarsee jira. Nuti sarara yaa saba Waaqayyo kennaa nuu kennameen qabeenya mana amantaa kan taane mataan keenya mana amantaa keenya bu'aa guddaa buufne saba Waaqayyo kan taaneef wal barsiifne wal hubachiifne kan jiraannu ta'uu qabna yaa saba Waaqayyoodha. Akka sooressi kun ajajoota kurnan eegee garuu sababa qabeenyatiin Waaqayyo gaddisiise san ta'uu osoo hin taane nuti Waaqayyo kan gammachiisnu ta'uu qabna. Kurnee baafne Waaqayyo kan gammachiisnu ta'uu qabna. Abboommi isaa eegnee Waaqayyo kan gammachiisnu ta'uu qabna jechuudha. Kanaafuu nutis immoo iyyuu abboommi isaa eegnee isaaf ajajamnee kurnee baafnee akka jiraannu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Kakaasee kan na jalqabsiisee kan na xumursiise galanni abbaadhaaf galanni ilmaaf galanni hafuura qulqulluuf galanni deessoo haadha isaatiif galanni ergamoota duuka bu'oota raajota toloota isaatiif yaa ta'u baraa gabaraatti amiin. Wangeela Maarqos boqonnaa 10:25 sooressi tokko mootummaa Waaqayyootti galuu irraa gaalli qaawwal ilmoo keessa ba'utu salphata kan jedhu.